Situ anaan ajjeese. Yoyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa nama barsiisu tokko isiniif qabadheen dhiyaadheeraati. Hanga xumura qophii kanaatti laayikii fi sheer gochuun na waliin akka turtan kabajaan isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 seenaa jireenyaa xalayaa jaalalaa fi mudannoowwan akkanumallee seenaawwan addunyaalessaa guyyaa guyyaan waan tamsa'aniif subscribe gochuun maatii keenya akka taatan kabajaan kan isiniin gaafadhu ani gammachiista shoomeedha kallachumaan gara seenaa kanaatti. Situ anaan ajjeese. Guyyaa tokko abbaa manaatu gara hojii deemuuf jedhee hanga haati manaansaa ciree hojjettuutti uffataa fi wantoota isa barbaachisan sirreeffachaa jira. Haati manaa ciree qopheessitee abbaa manaadhaan kottu cireen gaheeraa otoo sitti hin barfatiin dafii deemii jettee ni waamtiini. Abbaan manaanis tole jedhee gara isheetti yeroo dhufu haati manaa fuula isaarraa miira dadhabbii ta'e tokkorraa dubbiste. Maal taateettaa fuulli kee har'a sirrii jettee ni gaafattiini. Yeroo kana abbaa manaanis har'a gara hojii deeminaan hin jedhu otoo nafee mana kana keessa oolee baay'ee natti tolaa jedhee isheetti dubbata. Yeroo kanatti haati manaan lakkii maaliif haftaa hojiidha miti rakkoon jira mooyii jettee yeroo gaafattu halkan guutuu hirribni hin qabne abjuu garaagaraa argaatiin bulee dur daa'ima yeroon ture abbaan kiyyaa balaa konkolaataatiin yeroo darbu galgala isaa abjuu akkasii argaan ture har'a guyyaan saanaaf guyyaa gaarii akkanaaf hin taane nan beekaa maaloo ani siin hin qabaa ati waan tokko kana jilaan taaneef har'a hojii hafeen si waliin ooluun barbaadaa jedhee ni gaafataanii. Yeroo kanatti haati manaansaa yaa jaalallee koo yaa gooftaa koo yaa damma koo har'a guyyaa kiyyadha taanaan ati na waliin jiraattes na waliin jiraachuu baattes wanti naaf dhufe eessatti iyyuu taanaan anaaf hin hafuu nyaata kana nyaadhuutii hojiin otoo sitti hin barfatiin ka'e deemii jettee deebisteefi. Yeroo kanatti abbaa manaan yaaduma ishee fudhachuudhaaf jecha malee keessi isaa tole otoo hin jedhiifiin sammuun isaa otoo itti gungumuu haadha manaasaa dhiisee gara hojii isaanii deema. Hojii isaas hojjetee naannoo sa'a 6 laaqana yeroo ta'u boqonnaadhaaf achumaan laaqana nyaachuuf naannooma bakka hojiitii harka isaa dhiqatee laaqana ajajachuuf taa'e. Yeroo kanatti foddaan televiziyoonii fuuldura isaa oduu sa'aatii 6 qabatee waan na dhufeef yaada isaa achirratti godhe. Haa ta'uutii garuu laaluu jalqabee sekendii 30 otoo hin fixiin gaazexeessaan oduu sana dubbisu naannoo inni mana jiraatuutii sosochiin lafaa uumamee gamoon akka walirratti jijjigee oduu sanarraa ni dubbatama. Yeroo kanatti abbaan manaan kun baay'ee rifatee ka'ee maddii isaa wanta jiru waan tokko yoo ta'u ilaaliin fiigichaan gara naannoo mana jireenya isaatti ni deema. Yeroo kanatti poolisoota hedduu naannoo mana jireenyaa isaatti naanna'anii namoonni akka ittiin dabarreef dhorkanii baay'eetu jira. Fiigee dhaqee na dabarsaa jedhee poolisoota darbatee seenuuf yeroo jedhu lakkiin seentuu ammallee naannoo kana keessatti lafti socho'aa waan jiruuf darbuun gonkumaa hin danda'amu jedhanii sadidanii. Haadha manaa koo deemeen baafadhaa otoo isheen duutuu as dhaabbadheen hin ilaaluu jedhee yeroo gaafatu lakkii atis yoo deemte irratti dabalamtee du'uu waan dandeessuuf bakka kanatti darbuu hin dandeessu jedhuuni. Yeroo kanatti namni kun tole darbuu hin danda'u taanaan rasaasa qabattaniin asumatti dhukaasaatii na ajjeesaa jedhee isaan kadhata. Yeroo kanatti poolisoonni kun namni kun akka irraa hin deebine waan hubataniif yaada isaanii laaffisuuf ni jalqabu. Jaalalleen ijoollummaa koo haadhaaf abbaa taatee mana koo keessa kan na jiraachistu guyyaa tokko na mufachiistee kan hin beekne anis waliin hin du'a malee otoo du'aa jirtuu dhaabadheen ilaalu jedhee poolisoota sana darbatee gara gamoo sanaatti seene. Gamoon sun baay'ee caccabeera. Inni hafes kufuudhaaf daqiiqaawwan muraasa eegaa. Namni kun keessa seenee bu'aa wayii hedduu booda bakka haati manaansaa jirtu ni arga. Achi keessaa baasuudhaafis yaalii hedduu godhe. Simmintoo fi dhagaan walakkaa qaama ishee qabatee gad dhiisuu ni dheera. Yeroo kanatti haati manaan dhukkubbii cimaan otoo isheetti dhaga'amu jecha ishee sadhumaa akkana jechuun itti dubbatte. Yaa gooftaa koo, yaa jaalallee koo, yaa damma koo, ati anaaf jaallataa dhugaa ta'uu kee har'a sirriitti nu hubadhee jechoota babbareedoo toora galchitee afaan keetiin kan natti dubbattu caalaa har'a hanga lubbuu keetti
akkana jaallattu simbaree otoo ati bakka kanatti otoo rakkadhu dhuftee nan ilaalle ta'ee du'a laman du'a ture tokko fooniin tokkommoo hafuuraanin du'aa haa ta'uutii garuu ati homaa otoon sodaatiin balaa hamma kana keessa tarte na bira dhufuun kee du'a tokkorraa na oolchee amma fooniin hin du'a malee hafuuraan si waliin hin jiraadhaa dhuguma kan na jaallatti yoo ta'e amma wantan siin jedhu kana na dhaggeeffadhu dabaleen ergaa koo sitti madhaa jettee dubbachuu jalqabde abbaa manaanis otoo hirqinfatu dhagaa bilookeetti irratti kufe irraa kaasuuf otoo yaalaa jiruu akkana jetteeni yoo yaadatte har'a ganama ani waan jiru sitti meen ture dhuguma har'a guyyaa koodha taanaan eessatti iyyuu taanaan naaf hin hafu lakki maaliif ta'e jedhanii deebisanii of komachuun waaqayyoon ofitti gaddisiisuudha lubbuu kan kennus haa ta'u kan fudhatu isa qofaadha har'a guyyaan kun guyyaa kiyya waan ta'eef maaloo sin kadhadhaa amma dafii ana biraa deemiitii haadha manaa gara biraa fuudhii ilmaan illee horadhu jiraadhu ati yaada kiyya kana dhiistee bultii otoo hin ijaarratiin anaan yaadaa gaddaa boo'aa imimmaan buusaa kan jiraattu yoo ta'e ani kanan du'e sosocho'iinsa lafaan otoo hin taane si'iinidha situ harka keetiin na ajjeesee jechuun gara hirriba takkaa rafanii deebi'anii keessaa dammaquu hin dandeenyetti haati manaansaa godaante jaalalli dhugaan gatii kanfaluu barbaada ani siif nan du'a namni wal jedhu tokko lama miti namni hunduu siif hin du'a wal jedha haa ta'uutii garuu namni waliif du'u dukkana keessa deemee ifa namaaf ta'u du'a lamarraa nama oolchuu nama dhugaatti jaallate qofaadha yeroo fi haalli gammachuu fi gaddi oliif gadi kan irraasne jaalala dhugaa rabbi hunduma keenyaaf haa kennu hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa yoo jaallattan laayik godhaa akkanumallee waa'ee jaalala dhugaa hiriyoota keenya waan barsiisuuf sheer gochuun illee na deeggaraa namoonni chaanala keenyaaf haaraa taatan illee sabskraayib gochuun mallattoo bilbilaa sabskraayibii maddii jirtu tuquun maatii keenya ta'aatii nu waliin qophii keenya hundarratti hirmaadhaa seenaa barsiisoo gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii situ anaan ajjeese la